Undi nuke ni dua kanan menjitu. Waqayyo kanan dura tanuga dia mutiaran. Garan kenya gemacura mutah. Garan kenya waqayyo nak garan dia perlu mitrobal. Ugabau kesat kita kenya dua kanan. Farfarna kesat kita kenya. Karam tu makan kita kesat kita kenya. Waqayyo jrenya kenya. Wanita korea mutiaran. Akau esok kena tempat lupa. Jadi lupa ni yang mesti diorang harus beragam. Gantani untuk nusani. Gopta Yesus Kristus itu jinkan tempat ini muka. Malin kena tempat itu nusani nanti. Why abbot sani? Why ayu kapogare? Lab unasin kesi na berse. Galane yor harus muka na berse. Lab anani damma sini pasti sini kesa. Isa why ayu abbot sani jiran moyarat. Amma gofta Yesus ejen durar muak ayo bot sanitif kesan muak ayo sanitif gori lapo ona keset lapo pisan ninjir lapo anto kanjir muak ayo akap bot sanitif kesan turutu mu yari lapo adunet cemeti dumesa. Lapa dokter ni sangat tu berhitung mo, utuba ibu datin, wak iyo sabat sahaja kisah tu. Kalau ni wak iyo fatoh, harus wak iyo keraga keraga tu nuri kisah bulut. Tari tu tu kongkeng ni, trennya kengerat, waktu wak iyo rumgori, waktu wak iyo beres kengnya, beres kengnya beri mutiara nu, keraga keraga tu, waktu tu wak iyo kalau tu. Bitania gar, Bitania ni, lepasi magara Yerusalem itu garis ini orang rumah kesummoni, hari sains atau gangge sains atau raboni, fardeni sains atau raboni, irgar agar kata ni boda magara sains garis ini. Aduan tanah kupai dah macam, lab Yesus moni terkabat araga pada jekani Yerusalem tinggalan. Goftan ke negan, amma hari apa tu Yerusalem tinggalu abdul. Hari ni milik kita gara umat. Motor ni fardalah tanya muti magara tu kese darbani. Yerusalem muti magara tu rukudun abdul, rukam mu abdul ramu. Akak milik kita yokan ada sahijit. Hana hari milik kita negat, milik kita mumsa yokam milik kita biasa nak abadju yokam milik kita biasa nak bitutum tani milik kita naga milik kita arara milik kita ayana milik kita gerauma milik kita arara jarlat wajib yokalan nato. Hana mufti kini Yesus Kristus am magar hari kerana taira. Idukan tadi, arahkan petajur. Anak turas wae sekali kuftati, waktu kuftan arahkan petai Yerusalem garuti. Zakarias, Raja Zakarias bukurna sekali, lakosa sekali nanti akhirnya mencap mejur. Isinya anak mutas ion gudja gamada. Isinya anak muta Yerusalem. Gudisati segala gamacu agesisa. Kuno mutin kesan. Innik ajela. Inni muan. Gadok debisi. Harre yapi. Kesa kesa. Ilmu harre ratae. Garakesan endofa, amen. Segala gamacu waqiyu agisisa. Waqiyu wanta tau abdirubeka. Kun wagga era fullatura waibuftatib kamperi famil.
Egan iddoo kanatti yerootii Yerusaalemiin galuudhaaf yemmuutitti ka'anitti wanta guddaa tokkotu ta'e. Bartoonni isaa guddisanii sagalee guddaa dhageessisuutti ka'an. Wanti isaan dhageessan sagaleen kuni mootiin ergamee maqaa Waaqayyoo Gooftaatiin dhufu galateeffamaadha. Namoonni nagaan Waaqa irratti huqbaanis ol Waaqa gubbaatti jedhanii Waaqayyoon galateeffatan. Waaqayyoon galanna ta'u. Ameen. Sagalee isaanii ol fuudhaniiru. Waaqayyoo galanna ta'u. Mootii eebbifamaa inni gara keenya dhufee kanaaf Waaqayyoo galanna ta'anii magaalaa Yerusaalemitti Gooftaan galuutti irratti hundinuu isaaniiyyuu tikaa. Maaloo gaba jechisiis maaloo gaba jedhan maaloo namoonni kee kun Gooftaa gaba jedhan jedhanii faarsuu taarifanii Gooftaa Yesuus hin jechisiisutti. Maaliif Gooftaa iddoo kanatti? Isaan kan isaan barbaadan waan tokko tun dubbatamin aadaan yoodotaatu tun dubbatamin seerri yoodotaatu hin tuqamin calluma dhiyoo kan keessaa barbaadan. Jarri garuu inni dandeettoo caalchisaniidha. Maal warri farmate kun warri guddisanii yookaan warra kam tuteedha. Lakkoofsa lama dubbifanne gaarraatti gara 37 waraqaa kanneen dubbifanne tuti bartootaa hundumtiin isaanii hojii dinqisiisaa arganii hundumaaf gammadan sagalee guddaadhaan Waaqayyoof galata dhiyeessaniidha. Waaqayyoof galannata. Wanta Waaqayyoo isaanii godhanitu arganii sagalee guddaadhaan Waaqayyoon galateeffatan. Ani itti jedhu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yoon calluma jira kanaan jireenyu. Dhagoota keessaan waa'ee koo dubbatamaatti. Isaan kun yoo calluudhanii dhagaatu dubbataatti. Waaqayyoon galanna ta'u. Dhagaan hin dubbata. Dubbateera Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo tetteenne fannifamee ofii du'aa ka'e. Wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 54 irratti yeroo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifamee lafatu socho'eedha sagalee Waaqayyoo. Lafatu socho'ee ulfina Waaqayyoo dubbateedha. Akkuma kana wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 2 irratti yeroo itti ergamaan Waaqayyoo dhagaa ta'ee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos keessaa ba'e gara garjamutti irra taa'etti lafatu tocheedha. Waaqayyoo galanna ta'u. Dhagichatu dubbate waa'ee du'aa koo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Ergamoonni irraa calluman iyyuu dhagaatu dubbata. Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Kanaaf callumatti hin jechiisu hin danda'u wanta Waaqayyoo isaaniif godhe jedhu kun haa dubbata jedhe Gooftaa. Waaqayyoo galanna ta'u. Haa dubbata. Maaliif Gooftaatu dhimma isaanii qaba sa'uuti?